أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كوني برنامج كتاب التوحيد بقولنا الرجل akkasuma kutaa 14ffaa. باب من الشرك النذر لغير الله. Baabni kun shirki irraa ta'uuti. النذر qodhaa qodhuun، لغير الله nama rabbi hin ta'iniif silatii godhuun. وقول الله تعالى يوفون بالنذر. Amma kaleessa maal qaraane? Bootaa silaa makhluuqa biraatiif yookaahu bootaa wanni biraa itti ayyaaneffamu, wanni biraa itti gabbaramu keessatti hodhaa godhuun guutuun hin tahuu jenne, ibaadaa godhuun hin ta'u jenne. Har'a immoo nazrummaan sunuu nama biraatiif immoo akkuma waliigalaatti immoo bootuma hundattuu immoo nazriin nama biraatiif nazrii godhuun, silatii godhuun shirkii tahuudha jechuudha. وقول الله تعالى يوفون بالنذر. Mu'mintoonni hodhaa ni guutan, silatii isaanii ni guutan. ويخافون ni sodaatan، يوما كان guyyaa ta'e، شره hamtuun isaa، مستطيرا jidduu ilma namaa faca'aa ta'e. وقول الله تعالى ammas jecha rabbii ol ta'eeti. وما أنفقتم waan kennattan، من نفقة kenna wahiirraa، أو نذرتم waan silatii gootan، من نذر silatii wahiirraa، فإن الله يعلمه rabbiin isa ni beekaa jechuudha. وفي الصحيح صحيح keessatti، عن عائشة رضي الله عنها عائشة حديث نقبا ربي سر جالة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ergamaan rabbiidha ni jedhee: من نذر namni kodhaa kodhee, namni silatii godhe، أن يطيع الله rabbiin qaalii rabbii godhuudha، فليطع qaalii rabbii haa godhu, kodhaa isaa san haa guutu. ومن نذر namni kodhaa godhe، أن يعصي الله rabbi faallessuu, rabbi dilaa'u keessatti، فلا يعصي akka rabbitti hin diloofne. هذا صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabbi abbaan isin irra jiru ni dheerana. Yaa jamaa, nagaan sagaleen kun? Nagaa. Naa cufamuu didee, abbaan isin irra jiru cufa, hoostiin irra jiru.